الله وبركاته ilmaan muslimaa kaabaaf kibbaa bahaaf dhihaa biyya keessaaf biyya alaa jirtan hundi keessanuu akkam jirtu fayyaa keessanii ilmaan oromoo hundi keessanillee akkam jirtu nageenya keenya bakkuma jirtanitti sinaa dhaqqabu jecha egaa anis akka nama oromoo tokkootti oromoo irra darbee akka nama muslima amantaa muslimaa qabu akka nama islaama ta'e tokkootti waan dhimma amantaa keenya irratti adeemsifamaa jiru waan tokko dubbachuu barbaadeetani sheer godhaa dubbii keenya irratti miira keessas galeetiin jira jecha taane akka hin jenne rabbi na eegu egaa mee sheer godhaa egaa akkuma beekamu oromummaa walitti qabnaa amantaan kan dhuunfaati kan abbaati yeroo nuti amma keessa jirru yeroo wanta akka kanaa kaafame ajandaa godhamullee hin turre egaa akkuma beekamu nama keessa namatu jira mee fakkeenyaa fudhannu fakkeenya eenyuun fudhannaa irbuush inni gaa fudhannu jechuudha yeroo qabsaa'onni oromoo amantaadhaan osoo waliin qoodin kaan kiristiyaanni kaan pheenxeen jira kaan muslimni jira osoo godaanaa jiranuu sumaalee shiftaa sumaalee harka bu'anii ebla kuda shan guyyaa goototaa kan nuti kabajnu jechuudha fakkeenyi isaa ka'umsi isaa kanarraati kan inni maddu jechuudha irbuush inni gaa ayyaanumti goototaa kabajamuun isaa amantaadhaan hammam amantaan kan keenya tuma garagara ta'u oromummaadhaaf oromiyaadhaaf hammam walii wajjiniin deemna kan jedhudha yeroo sanatti shiftaa sumaalee harka bu'anii yeroo sanatti shiftaan sumaalee kan inni jedheeni warri amantaa muslimaa taatan qobaatti ba'a warra amantaa biraa hordoftan ammoo qobaatti ba'a jara sana ajjeesuudhaaf yeroo jedhanu warri amantaa muslimaa hordofan kuni oromummaa keenyaaf biyyaa baanee amantaadhaaf du'aaf walillaannu jedhanii bakka tokkotti ajjeefamanii jechuudha kun fakkeenya nuu ta'uu danda'udha qaba yeroo ammaa kana keessatti yeroo ummanni oromoo jimlaadhaan dhimmi amantaa osoo hin qoodiniin dhimmi kutaa osoo hin qoodiniin jimlaadhaan harka mootummaa shoror keessaa kana keessatti yeroo inni ajjeefamu amma fakkeenya fudhadhaa jimmaan harki caalaa muslima harargeen harki caalaa muslima arsiin harki caalaa muslima bakki gurguddaan harki caalaa muslima achi keessatti mootummaan kuni kan inni ajjeesaa jiru sababa muslimummaa isaanii qofa osoo hin taane sababa oromummaa isaaniitiif kan isin beekuudhaa qabdanuu jechuudha oromummaan kan keenya sadarkaa lammaffaarra jira inni jalqabaa nuuf amantaa kan keenya oromummaa caalaa sabummaa caalaa kan nuti fudhannee hojii kan keenya fudhannee amantaa keenya fudhannee gara akiraa deemnee bor hojii keenya wajjin wal falminu amantaa itti amanne qofittiidha yeroo ammaa kana keessatti yeroo muddamni ummata oromoo irra jiru kana keessatti yeroo oromoon wallaggaadhaa jimlaadhaan cafacafamu kana keessatti yeroo gujiin akka kana yeroo karrayyuun akka kana abbootiin gadaa ajjeefamanu kana keessatti sagalee ilmaan oromoodhaaf ta'uudhaaf dhiifne arcaatuun wanti kaleessa miidiyaadhaan beekamte namicha isa beekan gulummaa kana jedhamu yoo dhuguma dubbachuudhaaf ta'e jedhe an takkaa jaalladheen beeku an kitaaba isaa kanaan dura nan dubbisan ture kitaabni kun namichuma kana keessaa ba'e immoo maqaa itti moggaafateeti kan jedhu kitaabni namni biraa barreessee jennaan inni maqaa itti barreeffate immoo kan jedhudha al tokko kan na shakkisiisu namni kun dhuguma oromoodhaaf oolmaa gurguddaa oolee jira garuu oromoodhaaf immoo hammi inni qoqqoodiinsi oromoon akka inni intinaa ta'u akka oromoon wal jibbu akka oromoon wal shakku kan godhu fakkeenya fudhadhaa Hacaaluu Hundeessaa isatu yeroo jalqabaatiif nafxanyootarra isatu yeroo jalqabaatiif duula itti banuu jalqabe Hacaaluu Hundeessaa amma akiraa kan jiru kana yeroo jalqabaatiif kan duula itti bane beekan gulummaa nama jedhamu kana beekan gulummaa wallagga bakkan bu'u amantaa kaan bakkan bu'u oromoo kaan bakkan bu'u yoo dhugaa dubbachuudhaaf taane namichi maal maqaansaa jana maqaasaa dha'uyyuun barbaadu wallaahi billaahi takkaa jechuudha yeroon kun yoo kudhan yeroo qabsoof yeroo barbaachisaa taate illee haa taatu dhimmi muslimummaa keenya dhimmi amantummaa kan keenya eenyuun iyyuu sharafnu eenyuun maaliin iyyuu hin jijjiirru jechuudha amantaan keenya waan hunda caala bara ammas taanaan yaa jarana
ani Sheek Hamzaa ka'umsa sanarraa ka'e jecha isaan jedhan parsantii hunda fudhachuu osoo hin taane amma fakkeenya Jawaar dhuguma goota keenya falmaa mirga dhala namaati. Jawaar jechuun hayyuudha. Yeroo ammaa kana keessa Oromummaa isaatiif malee kan inni hidhamee jiru Islaamummaa isaatiif miti. Baqqalaa Garbaa amantaan isaa Ortodoksii, amantaan isaa waan biraati. Ortodoksii ta'ee Protestaantii ta'ee hin beeku ani. Kan jarri bakka tokko mana hidhaa keessatti ta'anii jiran. Hamzaa Booranaa amantaa isaatii fi kan inni hidhamee mana hidhaa keessatti dararamaa jiru. Abdii Raggaasaa amantaa isaatii fi Koloneel Gammachuu Ayyaana amantaa isaatii fi kan mana hidhaa keessatti dararamaa jiran Oromummaa isaaniitii fi har'a bargarii quuftee abbaan argite faranjii fincaan faranjii dhugdee asirratti baatee ummata Oromoo qoqqooduudhaaf ummata Oromoo yeroo ammaa kana keessa qormaata hedduu keessa darbee sadarkatti amma argame kana keessa yeroo firiin ummata Oromoo dhufuudhaa kana keessatti wanti akka kanaa mudachuun waan fakkaatu miti. Yeroo jarana Ramadaana keessa obboleewwan kan keenya warri kiristaanaa amantaa biraa hordofan uko nu wajjiniin soomaa ba'anii bara. Bakka mana hidhaa keessatti isaa ta'u bakka garagaraa keessatti isaa ta'u amantaa walii kabajnee as geenye har'a. Ishi no matter. Meme Oromoo Islaama jibbee namichi ammaa kun jarri gareen kun jechuudha. Namni tokko namni lama dubbachuu danda'a. Wanti kun yookaan hidda fageeffachuu danda'a. Nama tokko nama lama akkas ba'ee dubbatee amantaa muslimaa Oromoo muslima ta'an jibbee warra kan bilisoomsuuf hime. Yeroo ammaa kana keessatti yaa jiran obboleewwan kan keenya biyya keessatti ko falmaa jiru bar mootummaa kana wal qabanii inni kaan ajjeefame inni kaan ajjeesaa jira inni kaan hidhame inni kaan dararamaa jira. Nuti garuu har'a hiree arganne jalaa baqanne waan bareedaa nyaannee waan bareedaa irra ciisnee waan bareedaa dhugnee ummata Oromoo Oromummaa isaatiif falmaa jiru kana shakkii gidduu jaraa keessa buusuudhaaf injifannootti hamma dhiigaan dhufaa jirtu kana keessa injifannoo dhiigaan dhufaa jiru kanatti qoosuun yeroo ammaa kana keessatti Oromoo gidduu galanii shakkii Oromoota gidduu keessatti uumuudhaaf karoora sagantaa baafatan kana keessa ummanni Oromoo gurratti kennuu dhiisuudha. Gurratti kennamnaan ajandaatti kennamnaan jarri kun maqaa jaraa guddifachuudha yookaan politikaa jaraa guddifachuudhaaf siyaasni jarri adeemsisaa jiran kuni siyaasa Oromummaa osoo hin taane siyaasa Oromoof Oromoo walitti naqu, siyaasa gandaaf ganda walitti naqu, siyaasa akka Oromoon olee mataa oliin qabanne gochuudha siyaasni jarri oofaa jiran jechuudha. Kana eenyuun utaanaan amman amantaa muslimaa ta'etti siyaasa kana hin deeggaru 100%. Oromummaa kan koorra muslimummaa kan koo maa inni lamaan jiraatu wal cinaa qabadheetiin deema. Bakka Oromummaa kan kootti Oromummaa kan kootiif nan falma. Garuu amantaa kootiin natti dhufama taanaan asirratti wal biraa galleerraa jechuudha. Yaa jarana ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii faranjoonni akkas xiqqeessitullee hamma namichi kun arrabsitellee arrabsini bara ijaaba arrabse bara ergamaa Rabbii akka kanatti arrabse bara kana wajjiniin firooman qabnu Oromummaan qabnu yeroo ammaa kana keessa tan jandaan akka kanaa ba'eetuma dhufee akka nu irraa dubbadnu ta'uun waan dansaa miti. Nama akka kanaatti gurra keenyuun keenya baay'ee faayidaan qabu. Dubbii kan keenya irratti FB'n kiyya uggurrii jira namoonni baay'een na hordofuu dhiisuu danda'u. Share gochuudhaan warri amma hordofaa jirtan akka namoonni kan biraa hordofanu gochuudhaa qabdu. Maaliif uggurrii jiran jira waan ta'eef bareechee namoota hedduu biran qaqqabu. Egaan daawwattoota kan keenya Qoosaa amantaa Qoosaa Oromummaa. Oromummaan akkuma jirutti ta'ee amantaan kan dhuunfaa kan keenyaati yoo amantaa waliin kabajne Oromummaan kan keenya injifannoo siinammaarrallee ilmaan keessan obboleewwan kan keenya baddaatti bosonatti seenanii dhumaa jiranu
kana harkaa fashaleessuudhaaf deemaa jirra waan ta'eef jara akka kanaati gurra kennuun baay'ee barbaachisaa natti hin fakkaatu. Yeroo ammaa kana keessatti karrayyuu fantaallee argaa jirtu, yeroo abbootiin gadaa ajjeefaman kana, yeroo namoonni jimlaadhaan ajjeefaman kana keessa jirra waan ta'eef ajandaan akka kanaa gidduudhaan nu uumamee nu yisiisuu hin qabu ture. Egaa dubbii keenya irratti akkuma kanaan dura wal kabajaa jirru, warri bosona jiran ukkoo amantaa tokko qofa miti. Warri bosona jiran, warri mana hidhaa keessa jiran amantaa tokko qofa miti. Warri hadhaa yeroo Oromoon Wallaggaa miidhamu kan birmataaf jiru amantaa tokko qofa miti. Yeroo Oromoon bakka biraa, Oromoon Harargee miidhamu kan birmataaf jiru amantaa tokko qofa miti. Oromoo qofa waan taaneef gamaaf gamanaa bakka jirru walitti dhaammanne tokko taanee bakka hanqinni jiru, bakka Oromoon miidhamaa jiru kana bira dhaqqabamaa jira malee amantaa tokko qofitti da'u godhateeti miti. Kanaafuyyuu amantaa Oromoo Muslima jibbita taanaan Oromoo isa kamii wajjin jiraachuuf akka ta'e naaf hin galu. Egaa keessatti fuyyuu jechuudha. Nafxanyoota wajjin Oromoo Muslima wal fakkeessuun isaa baay'ee sadarkaa hammam jibbiinsa ummata Muslimaatiif qabu kan ibsuudha. Nama tokko yookaan nama lama abbaa miidiyaa sanaa fi nama intervii sana godhee jechuudha amantaa kanarratti kan qoose. Garuu namoonni dhukkuba akka kanaa qaban jiraachuu danda'u. Ammas taanaan nurraa dhaabbadhaa warri sichi waan akkanaa dubbachuudhaaf yaaltanu yoo ta'e, yeroo ammaa kana keessa qabsoo finiinaa, qabsoo addaa keessa jirra waan ta'eef pilees maqaa Oromummaa baadhattanii, maqaa qabsaa'ummaa baadhattanii adeemsa akka kanaa keessa hin adeemsa akka kanaa nurraa dhaabaanis niin jedha. Egaa ammuma kana dubbachuun barbaade waan nu daawwattaniif galatoomaa. Nagaan bulaa.